Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu? Nagaa keessanii. Egaa har'a appilikeeshinii ajaa'ibaa tokkon isinitti agarsiisa. Appilikeeshinii baay'ee barbaachisaa fi namni kamiyyuu itti fayyadamuu qabudha. Egaa appilikeeshinii kunillee maal hojjeta, maaliif fayyada kan jedhu walii wajjin ilaalla jechuudha. Egaa appilikeeshinii irraa isinitti agarsiisu dookumantii iskaanariidha. Kana jechuun egaa jireenya keenya keessatti dookumantii gara garaa qabna. Fakkeenyaaf namoonni baran dookumantii barnootaa, akkasumas namoonni biyya gara garaa jiraannu kan akka paaspoortii, kan akka viizaa, akkasumas immoo waraqaa eenyummaa gara garaa yookiin ID gara garaa yookiin waraqaa eeyyama konkolaachisummaa gara garaa qabaachuu dandeenya jechuudha. Egaa waraqoota kanniin immoo yeroo baannu egaa haardi koopiidha yookiin waraqaadhaan qabaanna. Egaa waraqaa kanniin immoo bakkuma barbaachisu seeroo hunduma barbaachisaa isaatti yookiin immoo bakkuma arginetti qabannee deemuu dhabuu malla jechuudha yookiin immoo dagannee deemuu malla jechuudha. Egaa akka carraa bakkuma sanatti yookiin edduma jiru sanatti dookumantiiwwan kun yoo nu barbaachise fakkeenya paaspoortiin keenya yoo nu barbaachise yookiin viizaan keenya yoo nu barbaachise akkam goona eessaa funa yaaddoo jedhuuf har'a isa balleessuudhaaf appilikeeshinii tokko sitti agarsiisa jechuudha. Egaa inni kunis maal goona appilikeeshinii fayyadamuudhaan jechuudha dookumantii garaagaraa. ID haa ta'u, paaspoortii haa ta'u, viizaa haa ta'u, waraqaa dookumantii barnoota ragaa garaagaraa haa ta'u iskaan godhannee haaluma salphaadhaanii karaa mobaayila keenyaa qabachuu dandeenya yookiin immoo akkasuma karaa Google Drive keenya karaa onlaayinii kaawwannee lafuma deemnetti dookumantii keenya argachuu dandeenya jechuudha. Egaa appilikeeshinii kanaan isinitti agarsiisa na duukaa bu'a. Egaa appilikeeshiniin kun maqaanshii kaam iskaanarii jedhamti. Egaa kaam iskaanarii kana appilikeeshiniin tun ishee tanadha. Ishee kana nan bana jechuudha appilikeeshinii kana. Appilikeeshinii ergan banee booda dookumantiin barbaadeen iskaan godha jechuudha. Fakkeenyaaf dookumantii baay'ee iskaan godhadheen qaba. Barreeffama garaagaraa dookumantiilee garaagaraa iskaan godhinas keessaa qaba jechuudha. Yeroo barbaadetti asuma keessan baasee itti fayyadama. Waraqaa haardi koopii sana baadhee deemuu nan barbaachisa jechuudha yookiin na jalaa badhee yaaddoo jechuudha isan baadhu. Kanaaf keessattuu paaspoortii fi viizaa waan baay'ee barbaachisaadha. Maaliif yeroo baay'ee paaspoortii fi viizaa karaa onlaayinii siistamii garaagaraa irratti yeroo itti gashinu jira. Egaa haaluma salphaadhaan iskaan godhannee karaa appilikeeshinii iskaan goone yoo kaawwanne yeroo barbaanne bakka barbaanne itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Egaa hordoftoota keenya yeroo hundumaayyuu appilikeeshinii baay'ee barbaachisoo fi baay'ee nu fayyadan isiniif dhiyeessina waan ta'eef egaa appilikeeshinii har'aa kun immoo isa addaa appilikeeshinii warra adda waan isa godhu maali qulqullina olaanaadhaan qulqullina hamma kan hin jedhamneen HD iskaanariidha qulqullina HD ta'e yookiin immoo qulqullina olaanaadhaan iskaan godhe jechuudha. Akka fakkeenyaatti dookumantii muraasa iskaan godhe isinitti agarsiisa na duukaa bu'a. Egaa dookumantii iskaan gochuudhaaf appilikeeshinii kana ni banna erga bannee booda as mallattoon kaameraa ni jirti jechuudha. Mallattoo kaameraa kana xinna kan asitti ramaree isinitti agarsiiseera ishii irratti xinna jechuudha. Sana booda dookumantii sana fuuldura mobaayila keenyaa yookiin karaa kaameraa keenya fuuldura goona sana booda iskaan goona jechuudha. Fakkeenyaaf dookumantii tokkoon as godhee isinitti agarsiisa. Egaa mallattoo kaameraa kana tuqaa asitti dookumantii wayii argitu. Egaa teessoorra dookumantii wayii argitu. Dookumantii kana iskaan godhe isin agarsiisa. Fakkeenyaaf dookumantiin kun as jira. Egaa iskaan gochuudhaaf mallattoo isiniin jedhe kan kaameraa tana jechuudha. Ishee tanan tuqaa jechuudha. Ishee tanan tuqaa. Egaa amma ishee yoon tuqe iskaan godhama jechuudha. Dookumantiin gara mobaayila kiyyaatti. Egaa akkanatti iskaan godhame fakkeenyaaf hin bareedu. Akkaataa iskaan godhe itti fakkaachuu danda'a. Egaa kana yoo barbaanne eejii isaa kun qarqara isaan sirreessina. Sana booda mallattoo xiyya tana xinna jechuudha. Xiyya as jirtu tana xinna sana bira nuuf sirreessa. Kanaaf isheen tuqaa gaafa ishee tuqu dookumantii kana bareechira jechuudha akka hin barbaadetti. Egaa bareecha kanatti fideera. Yoo immoo nuun taana jettan ammallee mallattoo duubatti deebisuu hin duubatti deebisan jechuudha. Bifa haaraan ammas sirreessitanii iskaan gochuu dandeessu rakkina hin qabu haga barbaadan jechuudha. Egaa sirreessitanii akka kanatti iskaan gootu. Egaa amma hanga tokko fooyyee dhufeera. Egaa qarqara qarqara isaa barbaachisaa ta'een sirreessitanii lakkii yoo jettan. Xiyyuma kanatti jechuudha xiyya gara fuulduraa agarsiisu kana inni uyyuu isinii sirreessaa akkanatti bareechee fida. Egaa sana booda dookumantiin kun amma isuma orjinaala wal fakkaata. Halluu garaagaraa filachuu dandeenya. Halluu garaagaraa asuma keessaa filachuu dandeessan jechuudha. Bifa barbaaddan gurraacha hin barbaaddanii bifa pirintiitiin barbaaddanii akka kanatti fakkeenya dookumantii pirinti gochuuf illee baay'ee barbaachisa baay'ee nama fayyada jechuudha appilikeeshinii kun. Akka kanatti iskaan gootanii sana booda erga mallattoo raayitii kana xixiqqanii jechuudha asirratti. Barbaadan gara imeelii barbaadan gara PDF barbaadan nama biraatti sheer gochuu dandeessu mallattoon itti sheer godhan gubbaa kanarra jiru waan ta'eef isaan fayyadamtanii barbaadu sheer gochuu barbaadu immoo gara Google Drive keessan kaawwachuu dandeessu barbaadu namaaf erguu dandeessu karaa imeelii jechuudha. Itti aanu immoo fakkeenyaaf ID siitti agarsiisa dhiifama paaspoortii illee of harkaan qabu silaa paaspoortii illee siitti agarsiisa fakkeenyaaf ID waraqaa eenyummaa koo siitti agarsiisa waraqaa eenyummaa koo sheer gochuudhaaf ammallee mallattuma sanaan tuqa jechuudha. Bakkuma reefu iskaan godhe sanaan tuqa jechuudha. Akka appilikeeshinii achuuf dhiifama
Egaa kunoo baneeraa mallattuma kaameraa sanaan tuqaa. Gaafan tuqu kunoo ID'n koo as jira. Egaa ID kana amma mallattoo kaameraa sanaan iskaan godhaa. Waaw akka itti diteekti godhee qarqara isaa ofii isaatii barbaadee fida jechuudha. Egaa mallattoo xiyya gara fuulduraa kanaan tuqaa kunoo akkanatti iskaan godha. Egaa halluu barbaade halluu orijinaala isaa kunoo akkanatti argachuu danda'a. Amma funaan orijinaala isaati. Egaa kuni pirintii gochuu barbaadanii namaaf erguu barbaadanii. Keessattuu namoonni iskoolarshiippii garaagaraa appilaayi gootan jiru keessattuu barattoonni iskaanarii kana yoo fayyadamtan baay'ee gaariidha. Maaliif haaluma salphaadhaan appilikeeshinaan dookumentiiwwan barnootaa keessan barbaachisu kamiyyuu iskaan gootanii karaa onlaayinii iskoolarshiippii adda addaa appilaayi gochuu dandeessu. Akkasuma immoo namoonni fakkeenyaaf yeroo baay'ee paaspoortiin biyya biraatti isinirraa fuudhamu jechuudha. Paaspoortii keessan osoo isinirraa hin fuudhamin dura appilikeeshinii fayyadamtanii. Iskaan gootanii of biraa qabaachuu qabdu jechuudha. Kanaan sanaan booda qaamni kamiyyuu yoo isin gaafate yookiin karaa onlaayinii yoo isin barbaachise barbaaddan pirintii gootanii barbaaddan karaa onlaayinii appilaayi gootan yoo ta'e appilood gootanii itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Egaa appilikeeshinii kun appilikeeshinii waayee ajaa'ibaadha. Waan nama immoo appilikeeshiniin kun pileestoorii keessan jiru jechuudha. Warra pileestoorii keessatti hin argattanii. Maaliif appilikeeshiniin kun baay'ee appilikeeshinii biyya chaayinaati appilikeeshinii guddaadha. Egaa Ameerikaan immoo chaayinaa jala appilikeeshinii kana kaastira jechuudha pileestoorii keessa. Kanaaf liinkii isaa akka argattan isiniifan ka'a. Egaa liinkuma asitti argatan kana jechuudha. Viidiyoo kana gara jalaatti argattu barreeffama gara gubbaatiin jiru. Namoonni karaa yuutuubiin hordoftan viidiyoo gara jalaarraa argattu. Namoonni karaa feesbuukii viidiyoo kana ilaaltan immoo gubbaa barreeffama yuutuubii kanarraa viidiyoo kanarraa ni argattu waan ta'eefi. Egaa itti fayyadamaa isiniin jedha. Appilikeeshinii kun appilikeeshinii baay'ee ajaa'ibaadha. Egaa appilikeeshinii irraa isiniif qabadhee dhiyaadhe. Kanadhaa yeroo biraatti immoo appilikeeshinii baay'ee barbaachisaa. Kan isin barbaachisa dhiyaatu qabadhee waan isin dhiyaadhuuf ammasitti turtii gaarii isiniin jedha. Yeroo gaarii qabaadha.